Harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo. Arraan tana sagantaa keenya har'aa keessatti gaaffiif deebii wallistoota Oromoo bebbeekamoo wajjin goone isiniif dhiyeessina. Turtiin keessan na wajjin haa ta'u kan isiniin jedhu qopheessee dhiyeessaa Najiib Zannooni. Wallisaa kabajamaa obbo Qamar Yuusuf akkam jirta? Wallisaa keenya kabajamaa obbo Jaamboo Jooteedha. Ati hoo takkaa jaalalli si qabdee? Wallisaa keenya hangafaa fi guddaa akkasumas xiinxalaa jaalalaa kan ta'e obbo Adam Haaruun jaalalti maali? Jaalalli mootii mataa ifittu heeraa fi seeraa namaatti hin bultu. Tole egaa obbo Adam Haaruun erga jaalalti mootii taate ta jaalatanis akkasumatti mootiidhaati. Intala jaalatanoo akkam ja'aniiti faarsan mee nu himi gaa siitu hayyuudha. Rifeensa kaasee amma qeensatti hunda caalchisee si uumeetti. Weellisaa keenya kabajamaa Hacaaluu Hundeessaa, kutaa Oromiyaa keessaa jaalalti ati hoo eessarraa si qabde? Gibee gaman jaaladhe sanyii mootii. Wallisaa keenya Qamar Yuusuf, namoonni tokko tokko yeroo dubbatan Qamar Yuusuf dubartii dhabuun tahuu jaan. Mee ati gama kan keetiin yoo dubartii dhabde akkam taata? Wallisaa Taajuddiin Ahmad dargaggeessa keenya intala ati jaalattu warri isaanii osoo ati jaalattuu sir duubaa kannanii dhageenye maaliif sababni irraa ta'e? Wallisaa keenya beekamaa kabajamaa akkasumas wallee jaalalaa hedduu wallisuudhaan kan beekamtu Khadiir Seid mee gama keetiin ati hoo jaalalti akkam si gooti? Wallisaa Taajuu Shurrubbee nama jaalattu tokko yookaa jaalallee tantee innaa jaalatturraa jaalala isiitirraa kaatee lubbuun tee mee yoo akkam si goote das si jetti yookaa si gammaddi. Tole obbo Shantam Shubbisaa ka sirbi isaa akkaan namatti toluu fi sagaleen isaatilleen akkaan bareedduuf jechoonni isaa akkaan mi'aawu jaalalti akkam si gooti? Wallistuu teenya kabajamtu hangafa dubartoota keessaa wallis dubartoota wallistoota Oromoon qabnu keessaa hangafa tan taate Haloo Daawweedha. Yeroo jaalalti si qabdu san zabana jaalalti si jirtu san namoonni hedduun jaalallee kan kee dubartoonni hedduun si jala kajeelaa turanii isaan saniifis dhaamta dhaamteefii turte jaanii akkam jettee dhaamsa dhaamteef mee? Qalbisinaa isa sannaa dhiisaa. Jaalala isaatiitu qabee na roraasaa na roraasaa na roraasaa haa qabee na roraasaa. Wallisaa keenya obbo Nuhoo Goobanaadha. Jaalalti yeroo si qabdu akkamitti booche mee yeroo jalqaba si qabdu? Wallisaa kabajamaa obbo Ali Shabboo. Jaalalti yeroo akkam akkam sitti jabaatti? Halkan dukkana dhoysatti kophaa. Wallisaa keenya Fahadi jaalallee teetii wal dhabdanii jechuu dhageenyee araaraaf dhufneeti isillee araarsuu dadhabnee nin deema jettee didde mee akkam haa goonu? Wallistuu teenya Halloo Daawwee ammas mee walitti deebinaa. Reefun tana yeroo nutti dubbattu jaalallee kan kee warreen isa jala nanaannawaniif dhaamsa dabarsitee turte kiyyaa naa dhiisaa waan jiru takka. Mee inni hoo yeroo isaa isaan biraa as deebi'u isaan hoo maal dhaamteef isaan maal jetteen? Midhamni kootirraahi seeraan sitti qaba maagadaa jaalalaa yaabsee onnee koo gubbaa yaadaa jalliftee ergartee kajaabaa beekaduu adaabaa. Wallisaa dargaggeessa Raajuu Muhammad akka dhageenyetti Ati jaalallee tanteetirraa yeroo hunda fuula gaarii sima akka sim simattu feeta jaanii fuula gaarii fi kofaltee taphachuudha feeta jaanii yeroo mee isitti dubbattu yeroo hunda wanni isiidhaan dhaamtuuf maali? Koflaan bareedee.